fudhadhu michuu baay'een qabaalii xabiiftuutti irraa jee Hararge irraa eegalee Oromiyaa tana guutuu akka walii godheete akka kitaaba wallee takkitti san keessa kitaaba guutuu lafa kaayee jechuudha. Afoolaani waa walitti dabarsuu ture. Sigalee Oromoon jettee artiin tun akkasiini gartee dildila nuu taatee arra gartee afaan Oromoo ka dubbatamu hanga PhD'tti kan gartee barattoonni ittiin dalaguu ture kana artiin kun sadarkaa tana gayuudhaaf sigalee wanni isaan keessan darbin hin jiru jechuudha. Wanni isaan keessan darbin hin jiru jechuudha. Jireenya gaarii takkaa jiraatanii hin beekan sigalee. Takka agartee bultii gaarii godhatanii bulanii hin beekan. Mana bareedaa jaarratanii keessa galanii hin beekan. Makiinaa bareedduu oofanii hin beekan sigalee. Soo saba kanaafi jechuudha. Qadir martuu dhufne imaanaa gooytaa imaanaa meenun diigin ilmi namaa wallee takkitti saniin addunyaa tana rooraasee ture jechuudha. Maallaqa eenyu ol Teedii Afroo kan arra gartee akka nugusan laalamu kana sigalee kanaa ol maallaqa harkatee jechuudha. Maallaqa san osoon kanaan haakima geessu osoon kana kennu osoon ka hidhameen gaafatu osoon ju'uuti makiinaatti gurguree jechuudha. Osoon Oromoo guutuu baasu makiinaa manaa tan gaafa namni makiinaa manaa gurraanuun dhaga'ee makiinaa manaa qabaachuu ture Qadir Martuu abba feete gaafa sigalee makiinaa manaa sababa sani gurgure Oromoo jecha gurgure sigalee osoon artii kana hidhaa baasu osoon kanarraa kiraa kafalu osoon kana wajji nyaata nyaatu osoon kanarraa laaqana kafalu siidirraa waan harkate san zeero deebisee jechuudha sigalee osoo kumatee Afroo kana walirra kaayyate arra biyya tana hin jiru jechuudha. Xiyyaaraan deemee wallaa namaa jechuudha sigalee saba kanaaf yoo anaa dabartee wanni saba kanarraa gartee duuba kaayyadhu hin jirtu jee nama saba kanaaf kenne jechuudha Qadir Martuu jechuudha. Dabarsi artistoota Oromoo dabalatee artistoonni guutuun miseensa OPDO'ti paaspoortii OPDO'ti hiishaa qabaachuu turan jechuudha. Namni paaspoortii OPDO abaddan hin fudhadhu jee dide abba feete gaafadhu Qadir Martuu qofa. Artistii feete gaafadhu. Hin fudhadhu hin barbaadu sigalee je'ee namni didee abbaa duulaa dura dhaabbatee haadhatee tiimi jee likki tiimi abbaa duulaa nama lubbuun jiru gaafadha abbaan feetan sigalee itti hime artisti Qadir Martuuti jechuudha sigalee ichi keessa taa'ee dhaaba miseensaa tahee namni gartee saba kanaaf dalagaa ture ifiif gartee akka dungu'oo baqee akka shaamaa baqee dukkana ibsee ka gartee as nu baase Qadir Martuu ta'uu dagachuun nurra hin jiru jechuudha. Qadir Martuu ta'uu dagachuun nurra hin jiru. Oromoon guyyaa duuni qofa walii bo'oo miti. Guyyaa duuni qofa walii bo'oo miti. Artii keenya kana qabsorraa isa fuudhuu fudhachiisuu beekuu danda'u qabna. Sigalee. Bara abbootiin gadaatii fi abbootiin amantiitiif manguddoon teenyatuun wanni rabbi nu keessatti uumeef mucaa kana qabanii sigalee kootu qabsoo itti sigahaa jedhanii intala bareedduu takka sigalee ta'isii laaltee lafa laallee tana fuutee jala keessa mana bareedaa tokko bittee makiinaa bareedduu takka harka keessa raahaa godhi taa'imma ilmaan itti guddifte sigalee abbaa duularraa lola eegaltee amma kunu ilaa hanga irratti numa loltaa sigahaa jechuun sigalee dakarraa lola eegalte waan ta'eef amma hafuura fudhadhuu sigalee amma hafuura fudhadhuu jechuuniitu nurra jira jechuudha sabatti yaadataan mana haakimaatirraa cufe ati immoo jireenya isaarraa cufu qabda anaa fi ati sigalee Oromummaan biyya alaatu hin jirtu doolaara laman godhin doolaara takka bichaa yoo wali buufne Qadir Martuuti artii Oromoo irraa jijjiiruu dandeenya wallahi yoo maallaqni kun seeraan qabamee sirnaan qabamee akkasitti harka dhaqe bar
waamichi kunnumaatu akka yaada kiyyatti ozoon Kadiir qofaan taane artii Oromoo guutuuf ta'uu qabaan jaabar. Artistoonni Oromoo tokko bar jireenya hin qabanii bar. Waan amma huccuu asii khireeffatee viidiyoo irraa utaalaa tana waan jireenya gaarii jiraatan sitti hin fakkaatin keessaan dhufanii si bu'an. Aboo Rabbii yaaboo waan hojii ol baanee yoo dubbanne qaanii siin jedha. Artistootuma Oromoo kanaa ijaaru. Buusii buufachuu qaban, community qabaachuu qaban, takophaa. Hay, barbo amaarri bar amma amaarummaan isin arrabsitan kun bar Finfinnee keessa hoggii du'e bar artistoonni kun bakka tiraantira bakka artistoota janiiti bakka itti awwaalan qabanii bar. Mana tiraantira kophaa guddaa qabanii bar kan dhaqanitti walii bu'an. Keenya tokko ni qaba. Muka jala tattaanii mi bu'a isaanii. Eenyutti abo muka jala maal go bara artisti abaluutti muka ulaa isaanii dura bira tattaanii. Amaaduu yoo tokko du'e filmii dalaguu haa ta'u hawallee baasuu haa ta'u artii keessatti khayirmaati hundinuu bakka kabajaan geeffamuu qaba bar. Bakka maatii fi firaa fi jaalattoonni isaa hundi dhaqanii boohaniif qaba bar. Beeyta akkasii. Finfinnuma tana keessa. Keenya garuu muka jala sharaa dhaabanii tafoosha. Eenyu deemoo? Hay. Artiin du'e ganda keessaa maal godhu? Artiin bakka qaba. Biyya tanarraa qooda qaba. Biyya gartee keessa du'e sanirraa qooda qaba. Saba keessaa du'e sanirraa qooda qaba. So saniifuu laal if ijaaruu dandayu. Artistoonni Oromoo kunis khajirtan kun warra isin dura dabrerraa fakkeenya godhatanii if ijaara. Nama if jiraateetu artiin teenya tokko if jiraateen beektu nuuf jiraachuu jirti. Hawaasni Oromoo kun nama akkasii beeku. Mee nama Oromoo lafa tokko Oromoo irraa milkaa'e mee abbaluu naan jime. Jaarraa abbaa gadarraa qabi. Waaqoo guuturraa qabi. Arra waaqoo guutuu yoo dubbatte boskiin dhibba meeqaa siyya. Eega inni du'ee make sure godhatan. Jaarraa abbaa gadaa yoo dubbatte meeqaa boskiin siyya ala. Kamitti anshaashanii eega inni du'ee awwaalamee make sure godhatanii isaan dhaadatu sitti qoma baasanii sitti asiyaanii. Nama osoon jiruu dhaadadhuun. Sigali. Ummanni keenya gartee hayyoota fiitii fi artistoota fiitii fi namoota gartee sigale namoota mul'atoo kana tursiifachuu beekuu qabna sigale. Dandayuu qabna. Hacaaluu hundee isaa osoon inni du'in dura mana fudhatte badamaarree bada miitirqishoo meekaappii dibatte miitirqishoo gurbaa nyaataa dhugaatii wallaalchifne. Gaafa inni du'ummoo goonni akka isaan jiru qamisa tolfattanii wuy. Sigale. Akkanan ta'in abbulee yakki. Mee xiqqoo tasgabbaa. Ummanni keenya tasgabbaa. Namni artiin kun beeki. Namni walaloo as keessa qabachuu danda'u waa meeqa si dura arka. Waa meeqa laalee arka. Fageessee yaada. Sigale. So saniifu artistootuma keenya maqaa Kadiir martuu kanaan artistu waldaya artistoota Oromoo jennee dhaabne artistootuma keenyaafuu dirmachuu qabna. Nama meeqaatu sadaqaa kadhachuu qaanfatee saayibni kiraarraa kafalu jira Finfinnuma tanatti Adaamuma tanatti. Har'a kan bilisoomne jettee ati lafa dhiittu. Sigale. Wallaahi artii kiraafirraa kafaluu hin dandeenyeen beeku. Wallaahi rabbiin siyaa. Kanam saayibni kiraarraa kafalu. Haga arratti. Ati goota kiyyeettee profaayila godhattee isaan taa'u jirtu garuu. Gaafa inni du'ee gaafa inni hospitaala gale masaareetti TikTok irraa iyyan. Takka Facebook irraa iyyina. Sigale. Saniifu artistoonni keenyalleen if ilaala, ummanni keenyalleen if ilaala. Kadiir martuu amma wallaansa yeroo dheeraa barbaachisa. Yaadataa Junayd galatoomu wallaansa matti jiru kanarraa cufe malee wallaansa yeroo dheeraatii miti.
understand godha wallaan yeroo dheeraa saba inni ka dhukkubsateef kana wallaannachuu qaba jechuudha even social media kanallee akkam fayyadamne warri itti dhiyaatan irraa dhorku irraa cufu sammuun isaa relax gootu boqonnaa fudhattu sigale waan gaggaarii himu inni oromurraa waan gaarii bar oromoo waltaate bar oromoo waliigalte bar oromoon araaramte bar oromoo walajjeesuu dhiifte bar oromoo wal buqqisuu dhiifte bar oromoo wal gudeeduu dhiifte jettee yootti himte irra wallaanama sigale isa birete isa khaan gabbuufte khaan olkaaf mataan isaanii jeeqamaa jechuudha warri isa dhiyaatanilleen warri itti dawwaltanilleen harabbi irra halkanii guyyaa gowwaa hunda gowwitti hunda rabbi telefoona harka guute qalalalau maarre maal si godha isa dawwaluun akkaataa inni kun itti tasgabbaa'u irratti yoo hojjenne irra isa kana gargaarra jechuudha irra isa kana gargaaru jirra jechuudha saniifu obboleessi keenya yaadataan haa galatu waan kanarraa baase jireenyi isaa hafuul dura akkamii namni sun osoonuma asii miidiyaarraa nuti garru osuma goota keenya jettanii ilillee hartanii fi nyaadhamee dhume akkas ta'e way takkaa jiruu mucaa kana akkamii inni kun nama arti jechuun akka waan birootti namuma akka xiyyaa fi keetii bar namuma jireenya fedhu nama jaartii bareedduu fedhu ilmoo bareedduu fedhu dhungatuu fedhu ergatuu fedhu ilmoos makiinallee makiinaa gaarii bakka gaarii ciisuu fedhu jechuudha arti oggii jawwaan gartee waan biroo sitti hin fakkaatin fedhii naa fi ati qabnu hundaa'u ni qaba jechuudha mee nama kana dhiiroo akkamitti itti siinee gargaarraa namni jeenii jira hanga inni kallorra dhaqee kufutti sigale isaa rakkinarraa akka wirjuu kana bar Michael Johnson nuu ta'e ilaala akka wirjuu jennee harka dhowinaa fi jechuudha jala tetteenya isa waatu wirgodhammoo sigale yaa obboleeyyan kiyya mee dammaqaame nama eega du'e faarsuu eega du'e manra godhuu sigale dura kana artistootuma keenya kana irratti illee bobba'uu dhiisu hayyoota keenya irratti illee bobba'uu dhiisu mee hawaasa naamusa qabu hawaasa adaba qabu hawaasa wal dhagayu haa taanu sigale yoo wal hin dhageenye yoo beekaa kee hin dhageeffan yoo dhukkubsataa kee wallaanne wanni ati wal dhufeenyi oromummaan mileennitti hin dhaadannu mee sigale hayyoonni keenya hundi garaa hidhateen bar warri arra qabsoo oromorraa fayyadamu jiru fakkeessituu qofa warra gartee hulaa cufatee qaawaan qabsaa'ota laaluu tureetu arra bar aangoo gurguddoorra jira qabeenyaan bakka gurguddoo jira mee namuma mee qabsuma qeeroo tana fudhadhu mee tanuma dheengadda beetu tana mee namni qeerummaan biyya dhumte sun anjoollee garaan baqayxee mar'imaan keessaa bahanii haga ammaa haadha abbaa wallaanu jiraniin beeka kanarra gartee faarsee bulaan kijibaan fakkeessituun kun finfinnee mana meeqa sossoosu kun Dubaayitti faxara nyaatu warri dheengadda wayyaanee wajji qeeroo irratti informeeshina kennuu tureetutti fayyadamu jira jechuudha mee qabsummaan oromootun abaarsa wayii qabdi moo maali takkanuma namumanii qabsaawee jaan karraa milkaa'een garra sigale mee abaluma ji namumanii qabsaawee jaan karraa milkaa'e abaluun milkaa'e naan jiru maqaasaa tokko naa hin jiru cufti asumaa sadaqaa fakkeessituma sadaqaa kadhataa jechuudha maaliif akkanaa maaltu nu tuqee ajaa'iba natti ta'u jira maal dhiiroo maaluma taanee abaarsa wayii qabnamu sigale oromoon kun kuush jangaa kuush faan fir'oon irraa dhufe dhiiroo Muusaa faan nu abaare moo nabi Musee fa'a isaaniin nu abaare moo maaluma taana namnummaan saba kanaaf gartee wanna ta'e gartee dhiiga dhugaa ture fincaan dhugaa ture namuma duraa milkaa'een garre mee namummaati beeytu jaawaruma mamma akkana fudhadhu
amma ka gartee namni takkaa qabsoo Oromootiif ala buleen bee arihee Awurooppaa keessa deddeemaa jechuudha. Mee maal irraa milkaa? Soosaniifuu maal taanes mee if laala. Artistoota Oromoo kana laalame. Artistootuma Oromoo kana laala. Hin jiru. Dheengadda akkasitti gartee wayyaanee dura dhaabbatanii cafaqamanii hidhamanii qeeroo kaasanii paawura ta'anii fi maal ta'anii fi wuyyaanii jijjiirama kanaas fida waa takka kunu arra. Arra silaa Qadiir martuu mee nama goofandimii kadhannuuf hime qabsoo inni keessa kutanii beeytan waan wayyaaneen isarra baaftanii beeytan. Waan wayyaaneen isarra baafte mee arra silaa nama sadaqaa kadhannuuf hime sigale arra bar silaa nama xayyaaraa wallaa namu deemeeti hospitaala kanarraa kaanitti xayyaaraan deebifa sigale akka qabsootiin sigale hin jiru jechuun namuma Oromoo tanaa laffa'ee irraa milkaa'e rabbiin agarsiifne fakkeessituu malee. Fakkeessituun ammoo qabsoo Oromoorra milkaa'uudhaan tokkoffaadha. Fakkeessitoonni kun maaluma rabbiin buusee maaluma taanee maaltu nu tuqee yeroo takka takka taa'eetiiniif gaafadha. Namuma qabsoo tana laffa'ee irraa milkaa'e rabbiin agarsiifne. Soosaniifuu hayyoota keenyaa fi artii keenyaa fi sigale waan kana nam laal sabni artiin qabne sabaa miti. Artii jechuun daawwitii keessattiif garta. Sigale amma Qadiir wallaananna jechuuf jechuu jira. Artii meeqa keessisaa dhukkubu jira. Kan rabbi malee rakkoosaa sabasatti illee himachuu qaanfate. Bara baluu naan jedhani maqaan guddaa khiishni duwwaa maqaan guddaa. Mem atti abaluutu gabbahee siga wanta waa kadhatee miitirka shoo kadhatee naan jedhan jeeti taa'e bishaan dhugee bishaan xaliila dhugeeti kan garaan isaa qulla kan laaqana nyaatiin deemaa aboo qilleensaas hin deema maal taate yoo namni irraa beeku kan iccitii suutatti himatu bar laaqana nyaanne je mana laaqanaafaa geessee nyaachisaa jechuudha. Sigale memma waajjira aadaa fi turizimii jedhanii ijaaranii qabanii waajjirri aadaa fi turizimii kun bar dhimma artii kana fa'aa ilaallata. Mee isaanii guyya tokko artii wallaanu garte. Artistoota isaanii guyya tokko gartee waldaan ijaaree mana jireenyaa kennuuf garte. Sigale cuftinuu gartee ergamtuuta warra siyaasaati jechuudha. Waajjirri martinu soosaniifuu artiin nu malee waan qabu jechuudha. Walaa waajjira aadaa turizimiiti walaa waajjira maarreeti dhiisi kana dhayi jala. Artiin kan qabu anaafisi artistoonni Oromoo. Artistoonni Oromoo illee tana beeku qabdu warri xiqqoo waswaasni isin dhufu gaafa rakkattan kan irra kuftan uummata keessan. Ilma abbaa gadaa ilma abbaa maarree kan jettanii ma ooftan kun si Qadiir martuutiif hin tolle. Dhiigaa caaluu hundee isaatuun baaf. Sigale arra gartee wajji rakkachuu jiru wajji cinqamuu jiru wajji iyyuu jiru sigale ummatuma isaati. Kaleessa viidiyoo takka oofan. Barcinaacha Tigreen na dhooyiteetu na dhukkuba kana artistii Qadiir martuu jiru. Warruma arra biiroo jiru kana barka afaanii kee dhooyisisuu ture. Tigreenii fi dhuftee harkatti laatteen dhooyine warruma kana kadhooyise. Warruma arra aangorra jiru kanaatu kadhooyisisee isaanuma jechuudha. So ummanni keenya artistoonni keessan isinii fi rabbi malee waa takka mootummaa sin qabu waa takka sin qabu sigale
kawallaanatuus isini kawajjirakkachuu qabuus isini malee waa takka wanni isin gartee artistoota keessan dagattanii gartee alatti waan biroo eeydan takkalleen hin jirtu jechuudha. Saniifuu Qadiir martuu xiqqaa guddaan keenya bira dhaabbachuu qaba. Bira dhaabbachuu qaba. Qadiir bira dhaabbachuun bira dhaabbachuu. Itti aansuudhaan warra GoFundMe maqaa gartee nama hin beekamneetiin baname. Mee Rabbiif ja'a qaanfadhaati qollee taatu. Bakkuma takkatti haa bu'uufi. Horeen itti qophooyti ni jirti. Horee san irratti qarshi takka yoo qabaattees galchi. Miidiyaadhaan hordofi. Namni akkanumatti jaalala Qadiiriifis GoFundMe hunda keessa waan buusina. GoFundMe tana adda baafadha. Eenyu bane? Maqaa eenyuutiin banamti? Eenyu hayyama akkam qabdi? Sigalee? Ja'aatii GoFundMe tanaas adda baafadha abbuleeyyi. Warri GoFundMe bantan ni maqaa kanaan daldaluu barbaadanii maybe jaalala Qadiirii gartee ni gargaara jeebanu jiraachuun malchiisa. Garuu gartee wanni dhuufuun marii qabduun ajooyitu jedhan. Wal marii haddaa horee jira. Horee san tatti godhamte san gartee habantuufi. Wal'aansi Qadiir gartee itti fufuu qabaa jechuudha. Hanga inni normaal ta'e Qadiir mucaa ashiita dur beenu sani deebuutti wal'aansi isaa anaafis irra jira jechuudha. Amma jaadataan irraa baase maarre jedhani. Qadiir baay'een dinqisiifadhe irra garuu. Qadiir martuu baay'een dinqisiifadhe. Maaliif nama addunyaarran kaayyatin ta'uun naa gale Qadiir. Akkamijji silaarra nama garii taate hangana sagalee harkate waa'ee yaadataa tanallee dhooyiseeti akka maallayni walii qabamuuf maallaqu guraa jechuudha. Yaadataan narraa kafalee laala hanga inni uummata isaatii dhimmamu. Akka isin rakkattan akka naaf ati rakkannullee hin barbaadu jechuudha. Ammallee kan kalloorra ciisu jiru. Naasii fi yaadda'u jira jechuudha. Sigalee saniifuu nama akkanaa kana gartee yeroo takka harkatta. Namni si attaallalee nyaatarra guddaan. Inni si attaallalee nyaachuun barbaadu. Ammaas irruma kuttee lafa dha'e malee. Sigalee irruma kutteeti lafa dha'e malee. Wanni inni gartee fakkeessuudhaaf wanna ta'e hin jiru. Uummanni kun gartee yoo carraan akkanaa dhufeef namni gariin haash hudduu albaatee harkatte sigalee. Lafumaa'uun ka'uun siin jedhe yoo fayyille. Inni garuu kan dhukkubsatee hospitaala jiru lakkiin irraa baasanii hin rakkatinaa jaa sigalee. Nama akkanaa maal goota? Siitu ifiin beekee. Sigalee. Siitu ifiin beekee. Isaa ichitti waa godhaa jechuudha. Hottu boota nama maqaa Oromootiis sii goone. Gogo laffaate hottu. Saniifuu hafuura fudhachuu qaba Qadiir. Hafuura fudhachuu qaba. Namni yoo hafuura hin fudhanne sammuun yoo boqonnaan qabaanne sigalee wanni ati godhuu dandeessu sammuun si dhooti wanni kompiitara si waan garree mataan kun oggii hedduu yaaddee yoo adda dhaabuu baatte ni dhukkaa bar. Abalu mataa xash ta'e oggii jaan xash jechuun bar ni dhukkee jechuudha. Maaliif yaadeeti waan inni yaadu kana kuurin arku. Isumaa isaa yaadu kana koflaawu taa'e. Jireenya isaatiif yaaboo dhiiroo jireenya jenereeshina isaatiif yaadee mataan xash jaa. Awwa gurwaan xash ta'ee bar janii itti koflan kan inni isaa yaadu keessa maraate. Saniifuu an wanni isiniin jiru wanni isin karadhu ummanni Oromoo mee wal dhageeffadhaa waan Qadiir kana irratti tokko inni tokkummaa malallabuu ture isinii tokkummaa saniin isa kana gargaara laal namoota hedduutu jira afaan Oromollee beeku beekadha afaan Oromollee beeku even warrummaan wanti kunu nu dhaadata sigalee hospitaala xixiqqaa zoon hin taane hospitaala ministeeronni itti wallaanamu qaba jechuudha. Hospitaala jalee kana
خنينة هوسبيتال صدرك قبابي بيجو متنتو بيجو مجود تتنتو أما خنينة سليك امسيف نيجري بيتنت خنينة قالي برنوتا خيلالني من دا أتي أركت تلالني دلقا أتي دلي دلالني خنينة كان والمدى تسراف نقونو عادو غني ديسي يعني خنينة ستين كان نيجري زيغل يواتي نما جبا نما بيجبر باچي سوتاتي حاجة أمتي سلفاني حاجة أمتي مو يا ترى سوتاتي برندو مرة قبني يوسي فيدن ركوبة خلالني دوان نجرا قرو دوام very expensive قالي ما خنينا خنا كنني بو عمل كون عادي مديسا يعني تنكنا زيغل سو هوسبيتال بيجتنا يو نمني سي اي گجرات چوباته هوسبيتال اداتي زيغل بكا منستيروني بكا هوسبيتال سبيشال دكتوروني ورك سلالي ركوتي في خجرا كرمت تيجان سلالي زواتا كسرن داب سو هوسبيتال كسي ولا نمو قباي هوسبيتال تيتيكا انجليز كيسا خنوزون انتاني هوسبيتال غرتي منستيروني چي دكان بريزيدنتوني چي دكانيت ولا نمن انجليزي في جرمن جچون به بي هوسبيتال ان تكفاتي ربي نما جبار كان مفوده ملي بيك غرتي امريكا تانتي بيو تججبو داي بيك كسي خيستي سيغلي هوسبيتال انتاني خغند خيسا كلينيكا چيبسو چالا اورومون اتلفي هوسبيتال غدو هوسبيتال لي اني چيسوسون اللي هوسبيتال صدركا سا ايغتي توغبا سيغلي هوسبيتال صدركا سا ايغتي توغبا هوسبيتاليو صدركا سان ايغني غرتي دكتوروني ولدا بني جچ ولدا بن امريكا تهيفيس سيغلي هوسبيتالي توكومتي امو بكا ترامبي دقو في بكا شيكا ابو تارقو ولد سيغلي سو اما بكا ارتستي خناجيسو قبنو بكا ترامبي فان دقن غرتي بكا منستيروني بيا دق ايچي گيسيني مالك مني مالك كباننا نما شيكا بوتاتين دغاي شوم نمتيا ننگي سينمال نمني ما تاي سينجونجرو يلالني سينجيبر برنوت خي غلي اتغلچ تولالني تي خنين خنين ستو ماج سيغلي جام اني يو دير رجرا خنين خنا في جنيتي سيف غورني سيغي زنجر سو زنيفو يونا موقبات الرنكان مالك خيتي سي ولا نسان حاجه مسي ولا سنيفو هوسبيتال صدركاسا ايغتي خسبا خنا مدالو تو قباي غدينا خي مدال هوسبيتال غدا غدينا خي مدالو تو قباي اسي كلينيكا غند خيسا چيبسيتيتوما هوسبيتال جريتي يوم بوان كبو سنمني اسي مخينا وفورا خفلا وان قدامتي سبني خون هوسبيتالو تو غرغدا فلتما بيجسني نجيرا جوجل غوتي لالو دنتيس هوسبيتال اني چيسوما جوجل غودي ان هوسبيتال كناتي يچو سيمون دنتا زيغلي صدركاسا خيغتمو ستاندردين اسا كمي جچو ادباسون دنتا سنيفو هوسبيتال يو هوسبيتال ميديمي خنتي جدغلا خنتي ونغوتني هوسبيتال غودا سنگيسا زيغلي هوسبيتال غودا هوسبيتال اسا مدالو گيسا سنيفو اورومون جباتي برد ابچو وجين ابچون درقمان سنينجا خدير المخيسني ولا ندادا يو غرتي isa wallanu baatan namni fi sinii xennu tiqaachaa dhufaa jechuudha. Amma arkitanii lakkuma isin naman gargaarre lakkuma isin hiriira baatanii sagalee namaan taaneen hayyoonni hundi yooni dhame kuma Jawaar Mohammad sanii namni mana jajjaamii jee namni hundi sosodaachaa jira jechuudha. Hawaasa jabaa namarra duu kanama dura duu ta'uu qabdanii jechuudha. Sagalee qabsaa'ota uumuudhaaf gatii kafaluun dirqama isiniin jaashee qabuudha. Nagaan jiraadha. Tarma sheeroo liqoodha.